Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kunoo akkanatti Mubaarik kan keenya baga gammadde jedhaanii jirra. Jaalallee isaa waggaa baay'eedhaaf dharra'aa ture har'a gammachuudhaan wal arganii jiru. Baga gammadde Mubee kan keenya. Kunoo akkuma argitanu namni nama kabaju kabaja qaba. Nama baay'eetu achitti argame jechuudha simannaadhaaf. Nutillee Dr. Abduseen achitti argamne simataafii jirra. Kunoo akkuma beeytanu live irratti illee Mubaarik nama namaaf cinqamu, kanaaf nuti kabaja isaatiif jecha hirriba dhiise. Namni baay'een kara nama dhibbaatu achitti argamee simannaa irra jirra. Isinis share gochuudhaan gammadaa fi baga gammaddan. Dr. Abduseenis achitti argamanii kunoo live isiniif waraabaa jiru. Kan isinirraa eegamu Mubee kan keenya baga gammaddee jechuu qofittiidha jechuudha. Kunoo haala ajaa'ibaatiin yaa salaam aleek, yaa salaam aleek. Gali gali taa'ir gali taa'ir. Giba giba giba. Giba. Ammallee ka'u yalli biraa jiran. Wanti kun jiru. እኔ ልግባ ወይ አንዴ? Giba giba. አሳ አድርገን live ላይ ነው። Asii baana. Kunoo egaa akkuma beektanu airportiitti argamne jaartii Mubaarik Faransaay irraa har'a ganamaan dhuftee jennaan Mubaarik Musammaa Yaasin simachuudhaaf achitti argamnee jirra. Boolee Masriitti argamne jechuudha. Baay'ee namatti tola. Jarrillee baay'ee gammadanii jiru. Kunoo akkuma isin ilaaltanuu as ofitti isinii buta. Garuu viidiyoo waraabuun dhorkaadha jiru, jarrillee dhokanneetuma waraabaa jirra nu. Baga gammaddee Mubee keenya, share godhaa. Argitanii, namni simachuudhaaf jechuudha. Makiinaa wal hanqatee jennaan inni kaan manatti hafe. Baay'ee namatti tola. Nama baay'eetu achitti argamee simannaadhaaf. Mubarak, Mubarak ተረጋጋ። Oh, Dr. Abdussi. Oh, Dr. Abdussi. Footoo. Footoo nu dhowwanii jennaan dhoksaadhaan nama jala dhokannee waraabaa jirra, liveiis illee jechuudha. Inni dhowwama jechuudha. Kunoo. Kun achiin bu'ame barbaadan. Haala ajaa'ibaatiin baga nagaan dhuftee fi jaartiin Mubaarik keenya. Obboleessaa pirezidaantii Maammee Bahruddiin Musammaa Yaasin baga gammadde isiniin jedhaa jiru ijoolleen. Kunoo maasha Allah, maasha Allah. Garuu akka niyyaa keenyaatti viidiyoo waraabuun maal Doktor Abduseen isinitti makatuunni. እንዴ ዶክተር አብዱሴ ከነዚህ ጋር ፎቶ እየተነሳ ነው። አቤት አቤት አቤት። ያ ሰላም፣ ያ ሰላም አለይክ ዶክተር አብዱሴ፣ ዶክተር አብዱሴ ፎቶ። Oh my God, oh my God. Ganama kanaan achitti argamne live irra jirra jechuudha. Mubee kan keenya baga gammadde. Nama gammachuu akkamitti dhaga'ame gidee tokko dhaggeeffattoota si hordofaa jiranu? Gammachuu baay'ee baay'ee gammade. Uummanni illee baga gammade. Gammadee hin beeku. Baay'ee. Warri na gammaddan hundi keessan iyyuu baga gammaddanii, anis baay'ee gammadeera. Maqaan si maal jedhamti? Dhaggeeffattoota keenya wal barsiisna siillee. Ani jedhamti. Ayyee, baga nagaan dhuftee. Mee dhaggeeffattoota keenyaaf gammachuu akkamiitu sitti dhaga'ame? Ayyee, baga nagaadhaan wal geessan isiniin jedhaa jiru. Nus isinii gammannee jirra. Kunoo hundi keessanuyyuu baga nuuf gammaddanii. Kan Abdusee yeroo dhiyootti isinis daawwachiifna jechuudha asirratti. Doktor Abduseen gaafa kan kootis Awurooppaa irraa kanatti dhufte jilbeenfatee kan inni ababaa fidannaa surprise isin goona jechuudha yeroo dhiyootti. Oh my God, kasaasa nagee ጨቅ ነው ላይ እንደ ዶክተራችን። Meerree hin buuna? Amma galii baay'ee dandeessa ture. Kunoo akkanatti hammatee, abeet abeet abeet. ተጠመጠመበት። ያ ሰላም አለይክ ይቀፋት ስንት ዓመት የናፈቀ። Oh my God፣ ቀስ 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 እንደ እንቁላል ነው ያንከባከባት ያለው። በጣም ከባድ ንግግር ነው። Oh my God፣ as keessatti waan hun hin jedhan umi አንተ። ማንም ሰው አያናግረንም ከአሁን በኋላ እንደፈለግ። Meerre eenyu share share godhee Mubaarak Musammaa keenyaaf gammade mee? Abeet Abdussee keenya, abeet Abdussee keenya. Idduma dhaqetti isin bohaarsa, kunoo isin gammachiisa, gammachuu obboleessa isaallee isin daawwachiisa. Hin rafuu, hin nyaadhu nu godhe achitti argame. Yaa salaam, kun wal baraanii abbaa leencoo kaliifaa keenya kan nuti yuutuubii irratti jireentuuf jennee wal isin barsiifne leenca keenya jechuudha. Wal baraa, subscribe godhaa fi isaafis yoo diddan tu ta abeet yaa salaam, kan Abdussees immoo yeroo dhiyootti isin daawwachiisna jechuudha. Kan inni jilbeenfate jedhee. Naanaa tokke tawaawaq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mee ka interview isin godhu, maaliif iyyuu asitti argamtanii, gammachuu kamitti isin dhaga'ame? Mubaarak har'a gammachuu guddaa keessa jira, atis isaaf jecha asitti argamte. Obboleessa keenya gammachuu isaa qooddachuudhaaf dhufnee jirra. Ammallee gammachuun isaa daddabalaa fi adeemu jenna. Amma karaa manaatti immoo deemuu fi kaanee jirra. Isinillee nu wajjin turaa, karaa irratti illee yoo nuuf mijaate nu waliin akka turtan carraa isiniif laanna. አንተ ባለጮ የምትለው ነገር አለ? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanti isin jedhu guyyaan har'aa guyyaa addaati. Guyyaan namni tokko jechuudha. Takkatu. Mana halaal taate kan walii argee hin beekne jechuudha. Takkatu Yeroo ammaa makiinaatiin kana biyya Ingiliz irraa dhuftee isin simachuuf jechuudha. Hiriyaa keenya Mubaarak Musammaatii fi baay'ee gammannee jirra. Isinis daawwattoonni yookiin immoo hiriyoonni Doktor Abdussee jala jirtan gammachuu keenya kana nu wajjin qooddadhaa isiniin jenna. Hayyee, baay'ee galatoome. Nus kun amma fataa godhaa jirra jechuudha live. Gali, Khalifa gali. Abduse bai. Abduse ውጣ። እኔ ወጣው፣ ይኸው ፎቶ አልነሳም። እኔ live ላይ ነኝ። በእናታችሁ። አብላችሁ ወጅ ወጅ በእናትህ አጭ ጊዜ። አቤት አቤት አቤት፣ jaalallee isaa jechuudha, warra halaala taate kan waggaa meeqaaf dharraa ture, har'a biyya Faransaay irraa dhuftee asitti argamtee, nus dhaynee biyya Ingiliz irraa jechuu kooti. Kaasaan jira. Kaafamaa jira. Mubee keenya, kunoo egaa akkuma ati namaaf jecha cinqamtu nutis siif jecha achitti argame. Namni kun hariin simannaadhaaf achitti argamuun kabajatti namaaf qabdu argisiisa. Bagaa atillee nama kabajje, nus kabajnee asitti argamnee jirra. Warii diimaa lama gurraachi moo? አቤት አቤት አቤት፣ ያ ሰላም አለይክ፣ ያ ሰላም አለይክ። ዶክተር አብዱሴ ነኝ። እኔ ደግሞ akkanatti fataa sin godhaan ዝም ብለህ ግባ። Viidiyoo kun jechuudha viidiyoo seena qabeessa jechuudha. Iddoo namni seenee waraabuu hin dandeenyetti Doktor Abduseen seenanii isiniif waraabuun isaanii utuu kaameeraan meeqan nama harkaa fuudhamu. Maaliif Doktor Abduseen hin ካሉ ማንም በቃ ዶክተር አብዱሴ ነኝ ሲላቸው ዝም አሉ። ይገርማል። በጣም ከባድ ንግግር ነው። Akkanatti afaan qabsiifne akka barbaannetti live waraabna jechuudha. Kan nama baay'ee kaameeraa harkaa fuudhanii maal jennaan footoo iyyuu dhokatanii ka'aa jiru። እኔ ደግሞ አለ አይደል በቃ ያ ሰላም አለይኩም። ለምን በቃ አንዳንዴ ዶክተር መሆን እኮ አስፈላጊ ነው። ጊዜ tokko tokko akkanatti tokko isin boonsuun koo jechuudha sodaa tokko malee. ግን footoon an har'a ka'ee as keessatti footoo isinii post godhu hin jiru jechuudha. Live irra waan hin jiru. Namni kaas illee hin jiru. Mubee, silkiin kee footoo tokko na kaasi. Miti keetiin na kaasme kaliif waan booda ijoollee keenya ittiin miila tokkoon dhaabnu. Miila tokkoon. Isuma kanaan kaasiitti booda na ergita. Addunyaa miila tokkoon dhaabna tsadaa inni fuula intini ጸዳ ያለ ፎቶ በእናትህ። አቤት styleiin ittiin suuraan kaa'amu immoo Doktor Abdussee bira guuteera jechuudha. Sagaleen hin jiru jetti ijoolleen, maal sagaleen akkam? Eessa dhaqe sagaleen? Uummanni illee kun akkanatti akka bofaatti walitti mammaratee እኔም በቃ በጣም ደስ ብሎኛል። ያው ከሙቤ ጋር ነኝ። ሙቤ wajjiniin amma suuraa tokko nama kaasu silkiin Mubee cancel godhe kan biraa galata. Isiin tarii hin ture. አቤት አቤት Abeet abeet. አቤት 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 biyya Ingiliz irraa jechuudha haala kanaan ala siin dhuftu buskutii burger እኮ ነው የምትመስለው። በእናታችሁ akka keenya biyya Arabaatiin dhufne hin qalladinaa malee share godhaa ከበርገር ሀገር እኮ ነው biyya burgerii wantariidha akka keenya biyya ruuzaatiin dhufne mucaan Ingilizii irraa dhuftee waan nama dhibu. Nam tokko share godhaa siin hin jedhaanii asirratti qaba. Nam tokko share goonaan lubbuu kee. Dhiisa dhiisa godha. Telefoona keen caccabsee fixala. Nam beek. Ilaalaa inni jedhu biyya burgerii irraa dhufte bara akka keenya biyya ruuzaatii dhufte beekama. ከበርገር ሀገር እኮ ነው Ingiliziidha. Kanaafuu share kan goone share gootanii har'aan boodatti namoota share godhan jala deemee waan hin godhu beeka jechuudha. Eeggadhaa. አንተ አንሳኝ akkanatti dha ዝም ብሎ በቃ asuma kana mul'isi. ደግሞ በእናትህ አይደብርም? ዶክተር አብዱሴ ከነማ qofa ጊዜ እንደወራቡ ምን አይነት ሰው ነኝ? ደብረን እኔ ከእንግሊዝ ከጀርመን ወይም ከአውሮፓ የሚመጣልኝ ከካናዳ የሚመጣልኝ የለም። Amma tokkoon kee jechuudha Kanaadaa irraa yookiin Ingilizii irraa dhufuu dhabannaan Ingilizii irraa dhuftee Doktor Abdusee akkanatti haala ajaa'ibaatiin akka bofaatitti maramtee jechuudha jettee ababaan jilbeenfatame sii kennamuu yoo barbaadde kottu እንዴ እኔ እስከ መች ነው ካይሮ ውስጥ amma isin hin daawwachiisa jechuudha as keessaa obboleessa Baharuddin Musammaa Yaasin yookiin Maammee Maammeeti jechuudha Mubaarik jaartii isaa halaalaa jechuudha biyya Ingiliz irraa ganama kanaan dhuftee asitti argamtee nus simannee fi nama dhibba meeqaan kunoo uummanni makiinaa kophaatti qabatee dhufee simannaatti jira jechuudha. Oh my God, oh my God. Kunoo ani immoo as keessa deemee isin fataa godhaa ganamaan. Yaa salaam, Mubaarik keenya baga gammadde. Liveiidhaan shamarran keenyaaf waa'ee rakkoo keenya dubbachuudhaan kan beekamu jaalala namaa waan qabuuf namni kun hariin asitti argamee isaaf simate jechuudha. Jaartii isaa biyya burgeriitii dhufte akka keenya biyya ruuzaa keessa hin jirtu gaa galata Waaqayyo. Kunoo ijoolleen baay'een illee achi as Doktor Abdusee ilaalaa jiru. Edemeela Doktor Abdusee. Suudaan አባታችሁ ይጥፋ። የምን ሱዳን ነው? As keessa Suudaanii eessa miilaan dhufa hoo? As keessa ala Ingilizirraa akkanatti fataa jira. Ilaaltanii fuula burgeriidhaan jiraatu fuula akka keenyaa ruuzaan jiraatu waliin fakkaatu bar ከባድ ንግግር ነው ይላሉ ዶክተር አብዱሴ። ምን አይነት ሰው ነኝ? Daawwadhaa cal jedhaati gaaf tokko yookaan yeroo dhuftan ana dawwalattanii waan machuu dandeessu dhufeenis hin simadha. Kana fakkaata jechuudha. Namni tokko immoo Doktor Abduseetti maaliif live waraabdaa ganamaan as keessa waraabuun hin danda'amu jennaan qabeeta wuqish wuqish teestaa kan koo. Wallahi itti himi warra subscribe hin goone itti dhuguma akkamillee niqat noo meetti himee. Namoonni Jireen Tubeitti qoosaa jirtan jechuudha otoo subscribe hin godhin. Kanaaf Guyyaa irraatii kaastanii jechuudha. Wallahi በዚህ ፎቶ አንሳቸው። Taanaan hunda keessan kaaseen jechuudha kan addunyaatan isin mul'isa. Dhiise rabbee hin sodaatu. Dhugaa kunuyyuu kabaja Doktor Abduseetii jedheetan har'aan booda akkasiin subscribe gootan guyyaa irraatii kaastanii jechuudha. Hin godhu amma godhaa jiru Jireen Tube jedhanii seenanii amma akka jarri godhan ajaja dabarsee jira. Yoo didan immoo kaameeraa kanaan footoo kaafne ni addunyaa irra miila tokko Duraan higgiina darii duddumataa gammar jedhe shawaan. Didanii share godhaadhu. Eh wallahi miila tokkoon dhaabaa jiru addunyaa. Bakka gaa amma as keessa alabaa nutti isiniif waraabaa maal akka fakkaatu na dabbaree jira jechuudha. As keessa deddeemaniituma isin taphachiisuun. ሊድ በቃ ፈታ አድርገኛ እንዴ ምናምን ዶክተር አብዱሴ እንደዚህ as keessatti akkana la Doktor Abduseen fataa isin godhan mee Doktor Abdusee kana namni baay'een dhaabii isaa kana fa'i gabaabaa wayinas እንዴት ነኝ? Yaada jarri jedhan immoo ilaali irratti Doktor Abduseen dhaabiidhaan akkana ሁለት ሜትር ከ20 ሴንቲሜትር ነው ምናምን ስላቸው አያምኑኝም ነበር። Kunoo ilaalaa dhaabii Doktor Abdusee. Kanaafuu ijoolleen Doktor Abdusee mudhiidhaa ol qofa argina ምናምን jedhaa jirtan. Dhaabiin isaas nama meetira 2 fi seentimeetira 20 dheeratu haddii kana isin niqateedha jechuudha gidayoonni akkas jechuun keessan. ከባድ ሰው ነን። Share share እንጎተን ታና አቤት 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 ያስ namni share hin goone jechuudha. Ispoortiin duraan isin barsiisaa ture wagish wagish dhalan jedha. Hundi keessan share gochuu qabdu. Daratti dammoo nama ijoollee dhiiraatiif ispoortichi baay'ee jabaadha. Ijoollee warri dhiiraa jechuudha tokko tokko ajaja Doktor Abbisee cabsitanii waan hin taane koomentii jala barreessitan. ይሄን ያነበባችሁ ይሄ ይነበባል። Share nam tokko mee share godhu. Jabaadha inni hundi. Maqaa ispoortii jamaa jedhama. Ispoortii baay'ee ijoollee barsiise. Ammaati yookaan rabbashte kottuun siin jedha. Kottu. Ala siin jedha inni dhufte. Waa biraa siin hin jedhu. Akkanatti si qabeetumaan badeessi lammaffaa iji koo sin arginu wagish wagish abeet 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 rukuttaa ajaa'ibaati laa kun rukutamu as kottu siin jedhan makeen wagish wagish jennaan daaraa taata jechuudha. Kun ispoortii waggaa 26 biyya Chaayinaatti barataa ture. Oomisha oomishni kun Baay'ee hiikaan jabaadha. isaa Biyya Chaayinaatti gaafan baratu akkasitti nama meeqa daaraa taate. Hiikaan oomisha oomishii maanni? Wagish jechuun ijoollee warra inarraa baratanii amma yoo madaamii WiFi irraa cufuu jette wagish wagish jennaan abeet abeet abeet. Ijoo nama baay'ee amma madaamiin jira WiFi irraa cuftu yoo madaamiin irraa cufte as waamanii doktora wagish jedhu. Maal jedhaan jiru koomentii jala. ኧረ በእናትህ ምንም አያደርጉም። Ijoolleen baay'een dhaabii Doktor Abdusee dinqisiifataa jirtu akkan argetti. Ijoolleen dhiiraa garuu inaaffaadhaan maraataa jiru. እንዴ እንዴ mee koomentii keessan maal jedhaa jirtu? Abeet argitanii Doktor Abdusee. Aboo biyya faranjiitti kan isiin dhufteef jaalalaaf jilbeenfattee በፍቅር ተሸንፋ kanaaf jaalallee siif jecha nikaa godhatamtee ofitti fudhachuudha sponsor ta'uufii dhufte jechuudha biyya Ingilizirraa kaate jaalalli yomti nama goodan jiru biyya akka namni akka biyya faranjiitti ka'e biyya arabaatti deebi'a gaafa jettan kabbaan gaggafiinga godha kun jaalalaaf jilbeenfattee እኛ dhugatti achii qorra kanaan ወይኔ እኔን ዶክተር አብዱሴ ለእኔም ጸሎት አድርጉልኝ እሺ። ከካናዳ አንድ መታ ለዶክተር አብዱሴ ዩፒ ችኪሪ ምናምን ያ አለ አይደል akkasitti fata akka isin gootanii dhuftanii Doktor Abduseen as keessatti simattan abdii guddaa isinii qabna jechuudha. ግን ijoolleen dhiiraa Doktor Abdusee koomintii jalatti arrabsan nama akkana bashaashaa uummanni jaallatu maaliif jibbitu? ንጹህ ሰው ነኝ እኔ አልጠላችሁም፣ ግን መክራቸዋለሁ። ወንዶች አትሳደቡ፣ ግን ሴቶች አይሳደቡም፣ ምስኪኖች ናቸው። የዶክተር አብዱሴ ምስኪንነት ያውቃሉ። እንዴ ዶክተር አብዱሴ aboo warri isin xaffashe badaa kaas jala eenyu kottaa isiniin jedhe neetti keessanitti hin taphatinaa. Koomentiin keessan nama. Wallaahi isuma dhugumaan isiniin jedha biyya Ingiliziirraa Mubaarak fiqiriidhaan gaggabse jechuudha. ፍቅር እኮ ያሸንፋል wanti nu jennuuf kanaan. Ijoolleen Oromoo jaalalaan nama maraachuu beektu. Ingiliziirraa kaatee jaalalaaf jecha mubeedhaaf dhufte. Waan jabaadhaan qalladinaa seen arraba qabaadhaa fiqirii nuuraachuu ፍቅር ያሸንፋል. Garuu cal jettanii isin akkuma kana ijoolleen tun jennaan unkaan Ingiliziirraa isinii dhufuu miti Suudaaniirraa isinii dhufu. Jaalalan beektan ufu. ፍቅር jaalala kan jedhanu baruu qabdu akka durbisinii jilbeenfattu. Akkanatti durba jilbeenfachiiftanii fiduu qabdu Kanaadaarraa eessarraa. Ee nuuraachuu arraba bareedaa qabaadhaa. الكلمة طيبة arraba bareedaa. Isaa minneen isinitti himu hin dhageessanu maal. Kanaaf yoo arraba bareedaa qabaattan ያ ዶክተራችን ወይ ዶክተራችን እንዴት ነሽ? በእናትሽ amma bakka irraan baafanii galatooma isinirra tureera na fakkaata. Baay'ee baay'ee yuutuubiirra isinii gadhiisa viidiyoo kana.